Naga waaqayyo isiniifaa baay'atu. Hordoftoota Gizuutoop jirtu annagaa kooti waaqayyoof galannaa ta'u. Yeroo baay'ee jaalalli na qabee karaa feesbuukii karaa maalii dhiirri qarshii narraa nyaatettu. Har'ammoo jechuudha wanta qarshii nurraa fixe tokko jira oksaatti kan namni nuuf hin beekne. Innan namaa hoo namaa isaa isa. Isan namaa miti odeessitu. Manuma keessaa unuma biraa kan nuti irraan fagaanne tokko yeroo hundumaa isa malee kan hin jiraanne tokko jirra nuti. Inni tabalaasha'uun dhiisuu nuti bituun ifnu isarraa fagaachuu hin dandeenye. Dhoksaatti kan jireenya tokko jireenya biyya Arabaa kana keessatti akkuma qurxummiin bishaan malee jiraachuu hin dandeenye shamarran keenyarraa kan qarshii fixe tokko jira. Amma jecha namoota muraasa isiniif dhiyeessee kan jira. Namoonni kun kasasaa jiru. Mee furmaata isaa nu barbaada. Isinillee jechuudha furmaata isaa barbaada. Dhugaadha yeroo baay'ee jireenyi koo kan itti gaddee jiru jechuudha. Amma kallattumaan jarattan isin dabarsa. Jarri isiniifaa dhiyeessanii. Ani isiniittiin dubba'u jarumti isiniifaa himan jechuudha. Sanuu nagaa jirtu fayyaadha warri tuufii gizoo jalatti argamtan sinii jechaa. Mee falli erfoonii maalii mudannoon ani qabu keessaa inni tokkoof inni rakkisaa inni baay'ee dhiibbaa guddaa jireenya kootirratti ikoonoomii kootirratti illee kan uumaa jiru maalii yoonaan jettanii nagaafattan erfoonidha. Egaa akkuma ilaaltanii adii gurraacha booranan biteeto kararii kararidhanii halluu halluu isaallee jijjiiree na rakkisaa jira. Maal laan jettu maal la gorsitu maali fallisaa ani mudannoon ani qabuu fi rakkoon ani qabu inni tokkoof inni jalqabaa akkuma ilaaltanii rakkina erfooniin qaba maal laan jettu kanarratti nan gubadhe maaloomee eessatti hin kassasaa farda beetiin isaa eessatti argamaa qoricha yoo jiraate immoo kan itti fayyuu danda'u eessatti argamaa erfoonii malee immoo silkii fayyadamuun naaf hin mijatu naatti hin tolu kanaaf giddeetaa na barbaachisaanis bituun dhiisu innis tabalaasha'uun dhiisu. Baay'ee nama ajaa'iba kana qofaa seetu mee hawwatoo yaada dabalataa qabda kanarratti waan mi'amte tokko qabda macaarraa si laa'etan jira. Nagaa isiniifaa ta'u akkam jirtu obboloota koo Gizuu Toobii carraa kanan alaattee mudannoo kee akkan ibsadhu waan naaf firteef guddaa eebbifame galatoomii egaa mudannoon erfoonii kanaan narra ga'e mudannoo baay'eedha. Akkasuma obboloota biraallee akkas hin ga'aa jedhee nan yaada. Yaa'u yeroo baay'ee erfoonicha waan fayyadamnuuf. Erfoonii kun egaa mindaa keenyallee adda qooddanna osoo hin jedhellee waan nama qaanessu miti. Erfoonii tokko ani guyyaa tokko itti fayyadame jechuun akka waan ji'a lamaatti itti fayyadametti yaada baay'een gammada. Yeroo itti guyyaa uma sadiifaatti illee naala inni hojjechuu dhiistu jira. Dhugaa dinqiibadha. Isinillee carraa kana keessa hin qabdu. Mee Ruuti atoo erga jireenya jiraatte kana keessatti mee akkami mee mudannoo isa qabdaa itti fayyadamta immoo akkasumatti bilbila fayyadamta? Tole gaaffii na gaafatteef baay'ee isaa galatoomii gizu. Eerfoonii guyyaa nama guyyaatti hin bita. Birriin qabu kanumarratti hin fidhani wacii biraan qabu waciin koonni guddaan kanumadha jechuudha. Yoon bite naaf hin bulu. Ammatoon gargar hiike meeqa akka inni ta'u beektaa? Garuu addaan naa hiikkachuu dide akka kunoo hidhaa warra xonqaayee jedhanii sana akkuma kanaa na galaa ta'e. Maaliif immoo naashiin gubatte hin gattuu yookiis naannii hojiirraa hojiin dhala ta'inaan jechuu dandeessa? Garuu hin gatu beekii birrii kootiin hanbite. Fuudheetan galaa maatiin finyoo isaa wadaroo isaatti micciiranii ittiin horiyaa hidhatani. Dhugaa waaqayyo baay'ima tokko nama ajaa'iba jechuudha. Amma jechuudha carraan kan iftuuti. Iftuu atoo mee jireenya jiraatte kana keessatti erfoonii bittee fayyadamtamoo bittee itti miidhamtee jirtamoo mee akkami mi'aati? Mee nuuf ibsime yoo si bira jirates akkuma jara kanaa viidiyootiin gadi nuuf baasi. Gizuu carraa kana naalaachuu keef guddaa eebbifamii haala sammaa ilaalchii waan hin dubbadhuun qaba. Yeroo kamiyyuu sammaan gurra kiyyarraa hin bu'u sammaa malees sagantaa dhaggeeffachuun hin mijatu.
Hato male karasama kana mudanno waye tujra yero bitame tabalasho yero waye dedebi ontota kasitu mulata. Hato male innis tabalasho hinnisu anis immo bitu hinnisu. Umana vira jiran kan isin argisisu barbaada. Inni kunis sammaadha. Tokko. Akkasuma immoo dabalata inni kunis sammaadha. Lama. Inni kunis sammaadha. Sadi. Inni kunis sammaadha. Afur. Inni kunis sammaadha. Shanin jechuudha kana fakkaata olma sammaarra. Kunotika obbolota koga waan sin ajaa'ibu shamarran keenya waan jaallataniif erga tabalashee illee gadi baasanii hingatan jechuudha. Fikriin eerfonii dhugaa dubbachuu fi yeroo jaarsa caalee jirudha yeroo ammaa kanatti. Amma mee carraa uumaa obboleetti keenya obse. Mee shamarran keenya itti miidhamanii jiru. Atillee isaan keessaa ishee tokko mee akkamitti akka tursiifachuu danda'an yookiin akkamitti akka fayyadamuu danda'an mee nu ibsuu dandeessa? Tole gizuu koo galatoome. Wanti kun ageessistuun sagalee kanaa jechuudha. Waan ishiin irratti hojjenne hin jiru haa ta'u garuu keessumaa jechuudha. Naan ishii jaalladha garuu maaliifi. Kanaafi. Dhugaa dubbachuuf taanaan ani yeroo hundumaa keessaas yeroo dhukkubni dhufee suuqiin hundi cuccuufamee tokko guyyoota muraasaaf yeroo sana na jalaa gubate baay'ee tokko na aarsee ture. Amma garuu tooftaasaa bareerani. Tooftaasaa isinitti immoo maal akka ta'e tokko kana fayyadama. Laastikii akkasii kana bitaati kirriisaatti itti hojjetadhaatti keessa galfadhaa jechuudha. Yoo kun ta'e yeroo martanii keessani. Sin jalaatiin gubatu inni walitti hin xaxamu carraa dafee gubachuun qabu. Kun lammaffaadha. Inni tokkoffaan garuu gosuma bilbila keessanii sana bitaa jechuudha. Bilbilli keessan Samsungii yoo ta'e ageessistuun sagalee kunis dhiisuma ta'uu qaba. Sababiin isaas kan hawaawi fuuneetu Samsungii irratti fayyadamna taanaan lamaan bulu. Chaawusiin jedha jechuudha. Ani yaalee akkanatti bira ga'e amma. Waaqaaf haa galatu naa barakachuu jalqabeera jechuudha. Kunoo amma xiqqoo tokko gaa furmaata argannee jirra. Egaa haala kamiin akka fayyadamnus xinnoo nu tuttuqxee jirti. Garuu egaa maal goona ittuma jiraanna? Haa ta'u egaa obsumaan dabarsuudha. Garuu wanti na gaddisiise tokko akka carraa wanti otoo nuti binnee namaa tura ta'e. Eerfoniitiin aggeeffachuu malee bilbilarraa fuunee aggeeffachuun egaa mana madaamii keessatti akka rakkisaa ta'e hundi keessa nu beektu. Bilbila irraa fuunee sagalee faarfannaas ta'uu, quraanas ta'uu, musmurii garaagaraa, sirba muuziqaa garaagaraas bannee aggeeffachuu egaa hin mijatu akkuma beekamu. Kanaaf dirqama eerfoniin nu barbaachisa. Isuma kanayyuu. Yeroo dafee nu jalaa tabalaashoo kana keessatti madaamii mallee dafii nu bitii jechuun illee nu yaaddessa. Isa kanatu natti dhaga'ame. Otoo takkaa bitatanii namaa tura ta'ellee. Okey, homaa rakkoon hin jiru. Maal goona giddiitu obsa? Barri hin darba.